Agartee haajaan adda addaa isinit dhaabbattu Rabbi haajaa isin haa baasu. Ka maallaqa dhabuudhaaf rakkoo keessa jirtan Rabbi rakkoo isinirraa Rabbi haa hiiku. Rakkina keessan san Rabbi haa hiiku. Yoo abbaan furmaataa ka waa hiiku rahmaanumatee Rabbi isinirraa haa hiiku. Asitti rizqii Rabbi isinitti haa fidu. Takkaa rizqii isin hin yaadin gaa Rabbi kiisha keessan Rabbi haa guutu. Akkaawuntii teessan Rabbi haa guutu. Rizqii biyya alaa jirtu Rabbi asitti isinitti haa fidu. Ta biyya keessa jirtu asitti Rabbi isinitti haa fidu. Mee yaadaa fi muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Barattoota gaa sababa ilmiidhaaf jettanii taa'uudhaatii diinii fi dinagdee Rabbi walitti qabeef Rabbi isin haa taasisu. Miskiinummaa isin dararte Rabbi isinirraa haa fuudhu. Luqqaasee Rabbi isinirraa haa fuudhu. Akkasitti qalbii teessan ilmiif Rabbi haa bal'isu. Mijjaa tamkiina takkaan harkin Rabbi isin haa kannu. Namni as dura haa hatta hanga zaawiyyaatti illee si mijjaa'uu dhabe Rabbi isin haa mijjeessu. Rakkinni qaariyaa isin dhibe Rabbi isin haa mijjeessu. Tartiiba jiruu teessanii Rabbi isin haa godhu. Harka namaa eeguu miti Rabbi isinitti haa bal'isu. Jireenyuma dalaguudhaaf silaa yaaddan sanuu kaa biyya lachuutittu Rabbi isin haa lagu. Waa gaarii miti san ifimaafuu akkuma laalluttu rizqii bal'oo Rabbi isin haa fidu. Kitaaba isin barbaaddan Rabbi isin bira walitti haa qabu. Kana booda hulaa rakkina keessanii hunda Rabbi haa cufu. Hulaa rakkina keessanii ni danda'a Rabbi haa cufu. Akka isiin ganaan banamnetti Rabbi isinirraa haa cufu. Hulaa rakkoo isinif banamtee hunda takka takkaan Rabbi isinirraa haa cufu. Yoo ilmuma isaatiif jecha ka gabbaatan taate gaa rizqii hangan qabne kara keessan Rabbi haa oofu. Maallaqa hangan qabne kara keessanitti Rabbi haa deebisu. Ka dhiiraa ka dhalaa yaadaa fi muraada keessan Rabbi haa guutu. Rakkina maraafu Rabbi isinirraa haa eegu. Waan uffattaniif yaaddooytan uffata ajaa'ibaa Rabbi isin haa uwwisu. Agartee maallaqa itti haajamtan maallaqa gurguddaa Rabbi isinii haa kannu. Diinii fi duniyaa waliin tolanii walumaan Rabbi isinii haa kannu. Ilmiidhaanis da'awaas Rabbi isinii haa kannu. Yooma hundaan hamilee teessan cabuurraa Rabbi najaa isin haa baasu. Hamilee teessan hin cabsiniiti balaa gartee miskiinummaa Rabbi isinirraa haa cabsu. Keessa miskiinummaa Rabbi isinirraa haa diigu. Akaawuntii teessan maallaqaan Rabbi haa guutu. Qoma teessan ilmii fi imaanaan Rabbi haa guutu. Akka isin yaaddan hunda Rabbi yaada keessan Rabbi haa cufu. Hamilee teessan Rabbi hin cabsin. Hamilee teessan Rabbi isinii haa guutu. Raamaan hamilee Rabbi isinitti haa godhu. Yaada keessa muraada keessa Rabbi isinii haa guutu. Akka yaaddanii achitti Rabbi isinii haa ta'u. Baranaa tana gaa rizqii Rabbi irraa nuuf irra fuudhee haa gurguddisee isin bira Rabbi haa kaa'u. Takkaa isin hin yaadinii mee qalbii teessan Rabbi haa gammachiisu. Ilmiis diinii fi duniyaa walitti qabee Rabbi isinii haa kanu. Haadha fi abbaa keessan Rabbi haa milkeessu. Kitaaba isin dhibe Rabbi isinirraa haa hiiku. Maallaqa gurguddaa Rabbi isinii haa kanu. Gurguddoon Rabbi isin haa gammachiisu. Khayrii duniyaa akhiraa walitti Rabbi isinii haa qabu. Waan abaata dhibdee Rabbi isinirraa haa cufu. Guyyaa takkaan harkatin Rabbi isinii haa kannu. Gammachuu takkaan harkatin Rabbi isinii haa kannu. Hamilee takkaan harkatin Rabbi isinii haa kannu. Gammachuu takkaan harkatin Rabbi isinii haa kannu. Rizqii takkaa dhageessaniin beekin Rabbi isinii haa kannu. Waan isin firraa quban qabne milkiin Rabbi isin haa darbatu. Kasaaraa fi dhabaa fi dhibdee Rabbi isinirraa haa darbu. Kasaaraa fi dhabaa fi dhibdee Rabbi isinirraa haa darbu. Gammachuu fi rizqii fi ilmii takkaan harkini Rabbi isin haa darbatu. Asitti haa fuulduraafillee hamilee teessan Rabbi haa tolchu. Adeemsa keessan kallattii maratti haa aalama kana hundarra nama diin kanaan naanna'u Rabbi isin haa taasisu. Nama daawaa bakka hin gahiniin gahu Rabbi isin haa godhu. Ilmii xixiqqoo gaa barachaa jirtan Rabbi isinii haa guddisu. Fahamii ajaa'ibaa Rabbi isinii haa kannu. Akkasitti gaa Rabbiif jecha if qabdanii baatan duraaniis ammallee ilmuma tanarratti if qabna jettanii Rabbiif isinii haa qabu. Isinii ilmi isaatirra taa'uudhaaf if qabe haa if isinii Rabbi haa qabu. Waan isin qaqqabaa hunda Rabbi isinirraa haa qabu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Shamarran teenya tanaas Rabbi haa milkeessu. Rabbiidhaaf qabanii warra as ta'an kana Rabbi haa milkeessu. Kanaas tokko tokko Rabbi isin haa milkeessu. Karaa milkii Rabbi isin haa babbanu. Baata dhibdee Rabbi isin irraa haa cufu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم علينا انك انت التواب الرحيم بركة خيس علمي خيس بركة ربي سنها خاف رزقي تيسن كيس بركة ربي سنها خاف عمري تيسن كيس بركة ربي سنها خاف خيسن سوچي تيسن دعوة خيسن برسيسو خيسن كيس بركة ربي سنها خاف سني سنت ربي سنها تهو سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.